Rabdoonni mana kee jala tokko maal na godhan beektaa? Meeqa hatte naan jedha beektaa? Achumaan laa obboleeyyanii wal lolaniiti. Naami jenna dhaala wallaahi ana shuuf jedhe kakadde wallaahi kiyyaan arge wayita siin boorsaa harkaa fuutee. Isa lubbuu na baasi jedhee fiigeeyyee akkas jedha. Ay, ani bar wal qixa fiigaa turte seeda dura fiigaa jirta. Laa wallaa anatu dura akka Oi, ani kan bakka jedhu reefi ani kan jedhu akkamitti akkasitti karri barri banattee garam baddee jira bar hin dhabamtee iyyuu bar. Hin sawwaramte fatii agaruu bakka sana adda duubaa sanuu si dhabe. Bakka wayii jira, bakka amallattu wayii Fuute jira. maramee bara. Laa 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 fatiya siirii wayii godhatte moo odoo akkatti si ilaalaa jirru si dhabe bara of dura. As buutee kee. Way way way. Dhakaa guddaan darbatteennaan miila kiyya jala tare dhufee achiin an bakka wayii seene bakka fiigee. Okay, bakka isii seenuu hin dandeenye bakka qal'oo wayii lallattee seente. Ee, isin bukkeem ture bar. Makiinaa jala si barbaadaa turre makiinaa jala seente moo? Astaghfirullah. Dhuguma makiinaa wayii tashi jira moo isa jala jennee ilaallu hin jirtu. Ofii as Wallaan qabnu. qaali.